haala baay'ee salphaatiin paaswordii wifi kamiin iyyuu cabsitanii seenuudhaaf kan isin dandeessu siistama haaraan isinitti agarsiisa. Paaswordii wifi kamiin iyyuu argachuutiin ni dandeessu. Eessatti akka argamu, naannoo isin keessa jirtanis haa ta'u, fagoo jiraatu paaswordii isaa beekuu ni dandeessu. Guutummaa guutuutti information wifi sana karaa ittiin beekuutii dandeessanidha kan isinitti agarsiisu. Iddoo kanarraa akkuma agartan wifi kana maqaa isaa bakka kanarra naaf ka'a, paaswordii isaa immoo iddoo kanarra naaf ka'a jechuudha. Kanaaf paaswordii isaa bifa kanaatiin isiniif ka'a. Maqaa isaa immoo bifa kanaatiin isiniif ka'a. Guutummaa guutuutti paaswordii wifi kamiin iyyuu cabsitanii seenuu ni dandeessu jechuudha. Hanga xumuraatti yoo na waliin taatan malee isteeppii isaanii dogoggortu waan ta'eef viidiyoo kana osoo addaan hin kutiin laayik godhaatii daawwadhaan isin jedha. Isa dura garuu kanneen chaanala kootiif haaraa taatan hangoonaa kanneen subscribe godhin jirtan chaanala koo isa haaraa kana subscribe gochuu hin dagatinaa. Yeroo subscribe gootan immoo mallattoo bilbilaa kan fuulduraan jirtu cuqaasuudhaan ol godhadhaan isin jedha. Sababni isaa viidiyoolee isin fayyadan akkasii chaanala koo isa haaraa kana irratti isiniif gadhiisaa waan jiruuf subscribe godhaa. Viidiyoon isiniif gadhiisu immoo like gochuudhaan jajjabeessaan isin jedha. Amma ni eegalla barnoota keenya guyyaa irraa. Egaan jalqaba irratti wifi kamiin iyyuu cabsuudhaaf kan isin gargaaru kunooti appilikeeshinii isa kana buufachuuti qabdu. Appilikeeshinii kana isa oriijinaal isaa liinkii isaa description box irra isiniif kaa'ee waan jiruuf barreeffama viidiyoo kanarra yoo tuqxan argachuutii ni dandeessuun isin jedha. Appilikeeshinichi jalqabaaf yeroo bantan haala kanaatiin isiniif bana jechuudha. Aappiin kunis gosa lamatu jira, kan qarshiin bitamuu fi kan tolaan jiru. Maalirratti akka ol caalan immoo keessaa kan isinitti agarsiisudha. Kun haalan darbu kanaaf immoo nakis jettanii bukkee dabartu jechuudha. Faayidaan appilikeeshinii kanaa inni kan biraan jechuudha. Wifi tokko malee daataa tokko malee jechuudha. Maappii fayyadamuudhaaf isin gargaara jechuudha. Fakkeenyaaf biyya tokko gara biyya tokko yeroo deemtanitti wantoota katamaa yookiin biyya sana keessa jiru tokko tokkoon kan isinitti agarsiisu waan kan biraa waan isin fayyadu of keessaatii ni qaba. Isallee ni ilaalla jechuudha. Amma yeroo jalqabaaf eegaltan enable gochuutii qabdu jechuudha location keessan. Kanaaf enable location kan jettu kana tuquu hin dagatina. Kun tayyamanii kennituu fi saniin booda iddoo kana irratti jechuudha. Inni qarshiin bitamu kana hin qabu jechuudha. Try for free kan jedhu hin qabu. Inni qarshiidhaan hin bitamne immoo kunoo kana lamaan hin qaba jechuudha. Kanaaf isin qarshiidhaan hin bitamne kana fayyadamtu yoo ta'e continue without subscription kan jettu jirti bakka kanarra tuqxu jechuudha. Ani immoo isa oriijinaala isaa kan qarshiidhaan bitamu tolaan isiniif kaa'ee waan jiruu fi liinkii isaa description box jalaatii fudhadhaa itti fayyadamaan isin jedha. Wantoota kana isin gaafatu continue jettanii bukkee darbuu qofaadha. Continue without subscription kan jedhuun tuqee bukkee darbe. Amma gaa iddoo kanarraa akkuma agartan bifa kanaatiin haala kanaatiin isiniif fida. Iddoo kanarratti kan agartanii wifi katamaa keessa jirtan sana hundumaa gadi isiniif tarreessa jechuudha. Maappii isaaniidhaanitu mana baluu baluutti wifi argama. Wifi mana baluu ni qaba. Iddoo akkasii kaafeen akkasii ni qaba. Hoteela akkasii ni qaba. Tokko tokkoon isiniif kaa'e isin bakka kanarraati ilaaluuti hordofuu ni dandeessu jechuudha. Tokko tokkoon jechuudha mana namoota wifi qaban hundumaa addanarraati ilaaluu ni dandeessu information isaanii. Inni kan biraan immoo jechuudha bakka kanarraati maqaadhaan gadi isiniif tarreessa jechuudha. Maqaa wifi sana akka kanatti innaasin achi ol baastanii maqaa wifi sana bakka kanarraa home wifi yoo ta'e home wifi jedheetu isiniif fide jechuudha. Egaan bifa kanaatiin kan hoteelaadha yoo ta'e kan hoteelaa, kan nama dhuunfaadha yoo ta'e kan nama dhuunfaadha jedhee isiniif fida. Inni kan biraan yeroo wifi sana argattanitti mana nama tokkodhaa dhattanii wifi fayyadamuu yoo barbaadan addanumarraa nama qabuuf hin qabne beektu waan ta'eef akka inni isin geessu gochuutii ni dandeessu. Akkamitti kan jedhu kun gabanumaan isinitti agarsiisa. Bakka kanarraa xiyya kana ni jirti. Xiyyattii kana naas hin tuqtanitu wanti inni godhu fuudhee daaretti isinitti agarsiisa. Saniin booda zoomii gochaa mana nama sanaa dhaquutii dandeessu jechuudha. Amma paaswordii isaa akkamitti akka argattanii isinitti agarsiisa. Baay'ee tokko salphaadha. Jalqabaaf yeroo akka kanatti isiniif baasu katamaa keessan naannoo keessan keessa jirtan wifi jiru hundumaa akka kanatti gadi isiniif tarreessa ofiisaatii. Isin immoo achi ol baafattu akka kanatti. Saniin booda achi ol baafattanii maqaadhaan gadi isiniif tarreessee jira waan ta'eef isin iddoo kanarraati kan isinitti tolee kan isinitti dhiyoo jiru filachuutii dandeessu yookiin nama bukkee jirtanis haa ta'u wifi immoo isin bukkee jiru maqaadhaan isiniif fida waan ta'eef fakkeenyaaf paaswordii wifi kanaan barbaadee jennu kan kanaa yoo barbaade kunootti home wifi dha kan nama dhuunfaati al tokkootiif nan tuqa beeksii yoo isinitti dhufe immoo haala kanaatiin bukkee dabartu. Saniin booda paaswordii isaa haala kanaatiin isiniif fida jechuudha. Kun ilaaluutii ni dandeessu. Paaswordiin isaa 8765 4321 jedhee jira. Maqaan abbaa wifi ichaa immoo Yohaannis nama jedhamudha jechuudha. Egaan wifi kana salphaamatti bakkuma jiru taa'een haakii godhee ilaalaatii jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf mana koo taa'ee paaswordii katamaa kana keessa jiru hundumaa to'achuu waan hin danda'uuf wifi katamaa kana keessa jiran hundumaa waan hin beekuuf
kana barbaade filadhee manuma koo taa'ee ilaalee paaswoordii isaanii maqaa isaanii ergin information fudhadhee dhaqee bukkee taa'ee osoo hayyama isaanii gaafatin fayyadamuu qofaatu narraa eegama jechuudha hordoftooti. Baay'ee tokko salphaadha, baay'ee tokko salphaadha. Egaan kana fakkaata jechuudha. Egaan iddoo kanarraatii yeroo kamittiyyuu immoo maappii keessan jijjiiruutii ni dandeessu. Yoo feetanis immoo jala kanarraatii achi ol dhiyaasuudhaanitu akka inni wanta kan biraa isiniif kennu gochuu ni dandeessu. Mallattoo sheerii jirti. Mallattoo sheerii bakka kanarra tuquudhaan argachuu ni dandeessu. Saniin booda paaswordii sana seevii godhachuudha yoo barbaadan immoo nama barbaadanii fi sheer gochuu ni dandeessu jechuudha. Inni warratti immoo kan isiniif himu offline maappii fayyadamuudhaaf warri barbaadanii jala kanarra mallattoo daawunloodii ni jirti waan ta'eef bakka kana innaas hin tuqtan. Haala kanaatiin magaalota hundumaa yookiin immoo biyya hundumaa gadi isiniif tarreessa. Adana keessaa yoo barbaadan Itoophiyaa filattanii offline region gootanii itti fayyadamuutii ni dandeessu jechuudha. Interneetii malee wifi malee akka maappiin isiniif hojjetu taasisa jechuudha. Saniin booda gara barbaadanitti yoo socho'atan maappii irraatii magaalota barbaadan ilaaluutii ni dandeessu jechuudha. Kanaaf faayidaan isaa wantoota lamaafidha. Appilikeeshiniin kun aappii ajaa'iba ta'edha. Linkii isaa sarjaala description box jalaatii argattu. Wifi abbaa barbaadanii kunoo haala kanaatiin argachuu ni dandeessu. Bakka kanarra yoo tuqtan kunootti mallattoo hoomii jirti. Mallattoo hoomii kana yoo tuqtan hoom wifi isiniin jedha. Kunootti kiiloomeetira amma inni isinirraa fagaatu information isaa bifa kanaan argattu. Kunootti al tokkootiif tuqtan immoo paaswordii isaa gadi isiniif tarreessa jechuudha. Baay'ee tokko salphaadha. Beeksisni immoo haala kanaatitti baay'achuu ni danda'a. Obsuutii qabdu. Kunootti egaa wifi isaa haala kanaatiinidha kan isiniif kennu. Maqaa isaa bifa kanaatiin isiniif kenna. Kana fakkaata jechuudha barnooti keenya guyyaarraa. Hedduu paaswordii wifi akkamitti cabsinattanii warri na gaafata turtan deebii argataniitu jedhee yaada. Viidiyoo kana immoo laayik godhaa, sheer godhaa. Piliisinis isin jedha. Yeroo itti aanuun deemnee galagarrutti. Haala baay'ee salphaa ta'eetiin paaswordii wifi kamiin iyyuu cabsitanii seenuudhaaf kan isin dandeessu siistama haaraan isinitti agarsiisa. Paaswordii wifi kamiin iyyuu argachuutiin ni dandeessu. Eessatti akka argamu naannoo isin keessa jirtanis haa ta'u fagoo jiraatu paaswordii isaa beekuu ni dandeessu. Guutummaa guutuutti informationii wifi sanaa karaa ittiin beekuutii dandeessanidha kan isinitti agarsiisu. Iddoo kanarraa akkuma agartan wifi kana maqaa isaa bakka kanarra naaf ka'a. Paaswordii isaa immoo iddoo kanarra naaf ka'a jechuudha. Kanaaf paaswordii isaa bifa kanaatiin isiniif ka'a. Maqaa isaa immoo bifa kanaatiin isiniif ka'a. Guutummaa guutuutti paaswordii wifi kamiin iyyuu cabsitanii seenuu ni dandeessu jechuudha. Hanga xumuraatti yoo na waliin taatan malee isteeppii isaanii dogoggortu waan ta'eef viidiyoo kana osoo addaan kutiin laayik godhaatii daawwadhaan isin jedha. Sirra garuu kanneen chaanala kootiif haaraa taatan angoonaa kanneen subscribe godhin jirtan chaanala koo isa haaraa kana subscribe gochuu hin dagatinaa. Yeroo subscribe gootan immoo mallattoo bilbilaa kan fuulduraan jirtu cuqaasuudhaan ol godhadhaan isin jedha. Sababni isaa viidiyoolee isin fayyadan akkasii chaanala koo isa haaraa kana irratti isiniif gadhiisaa waan jiruuf fi subscribe godhaa. Viidiyoon isiniif gadhiisu immoo laayik gochuudhaan jajjabeessaan isin jedha. Amma ni eegalla barnoota keenya guyyaarraa. Egaan jalqaba irratti wifi kamiin iyyuu cabsuudhaaf kan isin gargaaru kunooti appilikeeshinii isa kana buufachuuti qabdu. Appilikeeshinii kana orjinaal isaa linkii isaa description box irra isiniif kaa'ee waan jiruuf barreeffama viidiyoo kanarra yoo tuqtan argachuutiin ni dandeessu isin jedha. Appilikeeshinichi jalqabaaf yeroo bantan haala kanaatiin isiniif banachuudha. Aappiin kunis gosa lamatu jira, kan qarshiin bitamuu fi kan tolaan jiru. Maalirratti akka ol caalan immoo keessaa kan isinitti agarsiisudha. Kun haalan darbu kanaatti immoo nakist jettanii bukkee dabartu jechuudha. Faayidaan appilikeeshinii kanaa inni kan biraan jechuudha. Wifi tokko malee daataa tokko malee jechuudha. Maappii fayyadamuudhaaf isin gargaara jechuudha. Fakkeenyaaf biyya tokko gara biyya tokko yeroo deemtanitti wantoota katamaa yookiin biyya sana keessa jiru tokko tokkoon kan isinitti agarsiisu waan kan biraa waan isin fayyadu of keessaatii ni qaba. Isallee ni ilaalla jechuudha. Amma yeroo jalqabaaf eegaltan enable gochuutii qabdu jechuudha lokeeshinii keessan. Kanaaf enable location kan jettu kana tuquu hin dagatina. Kun ottayyamaan kennituu fi saniin booda iddoo kanarratti jechuudha. Inni qarshiin bitamu kana hin qabu jechuudha. Try for free kan jedhu hin qabu. Inni qarshiidhaan hin bitamne immoo kunoo kana lamaaniin qaba jechuudha. Kanaaf isin qarshiidhaan hin bitamne kana fayyadamtu yoo ta'e continue without subscription kan jettu jirti bakka kanarra tuqtu jechuudha. Ani immoo isa orjinaala isaa kan qarshiidhaan bitamu tolaan isiniif kaa'ee waan jiruu fi linkii isaa description box jalaatii fudhadhaa itti fayyadamaan isin jedha. Wantoota kana isin gaafatu continue jettanii bukkee darbuu qofaadha. Continue without subscription kan jedhu tuqee bukkee darbe. Amma gaa iddoo kanarraa akkuma agartan bifa kanaatiin haala kanaatiin isiniif fida. Iddoo kanarratti kan agartanii wifi katamaa keessa jirtan sana hundumaa gadi isiniif tarreessa jechuudha. Maappii isaaniidhaanitu mana baluu baluutti wifi hin argama. Wifi banna baluu ni qaba. Iddoo akkasii kaafeen akkasii ni qaba. Hoteelli akkasii ni qaba. Tokko tokkoon isiniif kaa'e isin bakka kanarraati ilaaluuti hordofuu ni dandeessu jechuudha. Tokko tokkoon jechuudha mana namoota wifi qaban hundumaa addanarraati ilaaluu ni dandeessu information isaanii. Inni kan biraan immoo jechuudha bakka kanarraati maqaadhaan gadi isiniif tarreessa jechuudha. Maqaa wifi sana
akka kanatti innaasin achi ol baastanii maqaa Wi-Fi sanaa bakka kanarraa home Wi-Fi yoo ta'e home Wi-Fi jedheetu isiniif fide jechuudha. Egaan bifa kanaatiin kan hoteelaadha yoo ta'e kan hoteelaa, kan nama dhuunfaadha yoo ta'e kan nama dhuunfaadha jedhee isiniif fida. Inni kan biraan yeroo Wi-Fi sana argattanitti mana nama tokkodhaa dhattanii Wi-Fi fayyadamuu yoo barbaadan addanumarraa nama qabuuf hin qabne beektu waan ta'eef akka inni isin geessu gochuutiin dandeessu. Akkamitti kan jedhu kun gabanumaan isinitti agarsiisa. Bakka kanarraa xiyya kana ni jirti. Xiyyattii kana naas hin tuqtanitu wanti inni godhu fuudhee daareektii isinitti agarsiisa. Saniin booda zoomii gochaa mana nama sanaa dhaquutii dandeessu jechuudha. Amma paaswoordii isaa akkamitti akka argattanii isinitti agarsiisa. Baay'ee tokko salphaadha. Jalqabaaf yeroo akka kanatti isiniif baasu katamaa keessan naannoo keessan keessa jirtan Wi-Fi jiru hundumaa akka kanatti gadi isiniif tarreessaa ofiisaatii. Isin immoo achi ol baafattu akka kanatti. Saniin booda achi ol baafattanii maqaadhaan gadi isiniif tarreessee jira waan ta'eef isin iddoo kanarraatiif kan isinitti tolee kan isinitti dhiyoo jiru filachuutii dandeessu yookiin nama bukkee jirtanis haa ta'u Wi-Fi immoo isin bukkee jiru maqaadhaan isiniif fida waan ta'eef fakkeenyaaf paaswoordii Wi-Fi kanaan barbaadee jennu kan kanaa yoo barbaade kunootti home Wi-Fi dha kan nama dhuunfaati al tokkootiif nan tuqa beeksii yoo isinitti dhufe immoo haala kanaatiin bukkee dabartu saniin booda paaswoordii isaa haala kanaatiin isiniif fida jechuudha. Kun ilaaluutii ni dandeessu. Paaswoordiin isaa 87654321 jedhee jira. Maqaan abbaa Wi-Fi ichaa immoo Yohaannis nama jedhamudha jechuudha. Egaan Wi-Fi kanaa salphaamatti bakkuma jiru taa'een haakii godhee ilaalaatii jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf mana koo taa'ee paaswoordii katamaa kana keessa jiru hundumaa to'achuu waan hin danda'uuf Wi-Fi katamaa kana keessa jiran hundumaa waan hin beekuuf kanan barbaade filadhee manuma koo taa'ee ilaalee paaswoordii isaanii maqaa isaanii ergin information fudhadhee dhaqee bukkee taa'ee osoo hayyama isaanii gaafatiin fayyadamuu qofaatu narraa eegama jechuudha. Hordoftoota baay'ee tokko salphaadha. Baay'ee tokko salphaadha. Egaan kana fakkaata jechuudha. Egaan iddoo kanarraatii yeroo kamittiyyuu immoo maappii keessan jijjiiruutii ni dandeessu. Yoo feetanis immoo jala kanarraatii achi ol dhiyaasuudhaanitu akka inni wanta kan biraa isiniif kennu gochuu ni dandeessu. Mallattoo sheerii jirti. Mallattoo sheerii bakka kanarra tuquudhaan argachuutii ni dandeessu. Saniin booda paaswoordii sana seevii godhachuudha yoo barbaadan immoo nama barbaadanii fi sheer gochuu ni dandeessu jechuudha. Inni kanarratti immoo kan isiniif himu offline maappii fayyadamuudhaaf warri barbaadanii jala kanarra mallattoo daawunloodii ni jirti waan ta'eef bakka kana innaas hin tuqtan haala kanaatiin magaalota hundumaa yookiin immoo biyya hundumaa gadi isiniif tarreessa. Adana keessaa barbaadan Itoophiyaa filattanii offline region gootanii itti fayyadamuutii ni dandeessu jechuudha. Intarneetii malee Wi-Fi malee akka maappiin isiniif hojjetu taasisa jechuudha. Saniin booda gara barbaadanitti yoo socho'atan maappii irraatii magaalota barbaadan ilaaluutii ni dandeessu jechuudha. Kanaaf faayidaan isaa wantoota lamaafidha. Appilikeeshiniin kun aappii ajaa'iba ta'edha. Linkii isaa sarjaala description box jalaatii argattu. Wi-Fi abbaa barbaadanii kun ogaa haala kanaatiin argachuutii dandeessu. Bakka kanarra yoo tuqtan kunootti mallattoo hoomii jirti. Mallattoo hoomii kana yoo tuqtan home Wi-Fi isiniin jedha. Kunootti kiiloomeetira amma inni isinirraa fagaatu information isaa bifa kanaan argattu. Kunootti al tokkootiif tuqtan immoo paaswoordii isaa gadi isiniif tarreessa jechuudha. Baay'ee tokko salphaadha. Beeksisni immoo haala kanaatitti baay'achuu ni danda'a. Obsuutii qabdu. Kunootti egaa Wi-Fi isaa haala kanaatiinidha kan isiniif kennu. Maqaa isaa bifa kanaatiin isiniif kenna. Kana fakkaatachuu barnooti keenya guyyaarraa hedduu paaswoordii Wi-Fi akkamitti cabsanattanii warri na gaafata turtan deebii argataniitu jedhee yaada. Viidiyoo kana immoo laayik godhaa, sheer godhaa. Piliisinis hin jedhaa. Yeroo itti aanuun deemnee galagarrutti.